Ustaad Naasir mas'alaa dhufneef dhiifnee jira guutuu guututti. Wannummaan dubbiin irraa kaatee hojii achiif hin deemu jira. Laa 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 wanni dubbiin irraa kaate sanirraa mari'anna yoo jenne dhimma biraati sun faayila guutuu fidannee dhufneeti waan saniitirraa waan saniitirraa Laa faayilaa miti ustaad. Ustaadii koo Lakki faayilaa miti gaa sanirraa fixadhu. fudhanneeti waan sanirraa amma waan takkaa jira gaa Ustaad Naasir. Ustaad Naasir. Ansaniitiin deema bara. Ansaniitiin Gaafii deema dhufnee bara. miti. Gaafii dhufnee miti. Sabboonummaan alala sabboonummaan irratti hundaa'e wanni barreessee fadhachiif hin deema bara. Sabboonummaan Sila na Oromoodhaa ficcisiiste. sabboonummaan Oromoodhaa tareefum tana Sila na jenne san. ficcisiiste. Laa Ustaad Naasir sabboonummaan nuti jenne san. Asumaanuu definition sabboonummaadhaa bakki itti argattu waan adeeroon dheengadda jee irratti dhumte. Waan adeeroon dheengadda jee san irratti waan hin an je'e kana definition kiyya kanaa dhugoomsu jecha isaan dheengadda maayikiidhaan ja'an sani. Akkamitti? Abubakrii, Umar, jara gurguddaa kana seenaa isaanii dhiisii si jedhe nuti seenaa hedduu qabnaa keenya baradhu jechuun gabaabdumatti waa hundarra kana tura natti aanaadha. Definition reemu tana kan nu tures kanarra addaa miti bar. Kanuma ture bar. Wamana reefu dubbadhe san isaan mirkaneessan. Laal adeeroon sabboonaadha. Si jedhe haasawa isaanii irratti isaan sabboonaa dhugaati. Walaakin ammoo an bakkeen maanta nuti gaafiin nuti wal gaafatuudhaa dhufnes. Sabboonummaa san mirkaneessuu hin dandeessu gaa. Sabboonummaa sun sabboonummaa dogoggoraati. Taatee amma sabboonummaa jechuun akkanatti la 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 akkanatti akkanatti isin definition wrongii sabboonummaaf kan hiitaniiti ustaadii koo. Wanummaan adeemuuf sani nama sanii fi nama sanii fi sabboonummaa Oromootillee walitti hidhuun qabdan silaa. Ustaad Naasir la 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 Ustaad Naasir dhaggeeffadhu wanni takka hogga oofamu barnootaan oofama akkasuma hoggam akkasuma hoggam. Eegaa bar qabxiin an deemuuf afaanitti na qabdee bara akkam godhee isin dubbadha ustaada koo. Dictionaryleen addunyaa guutuun gurguddaadha warri ja'amu guutuun eega akkanatti define godhanii lakkii kanaa miti sabboonummaan taniinaan itti amane kana Sabboonummaa Oromoo define hin goone uummanni kun sabboonummaa ganda isaan arganiiti malee sabboonummaa Oromoo namni waan Oromoo dubbatu Jawaar uummata Mohammad keenya. maal jedhi define godhe? No, no. Jawaar Mohammad waan inni dubbates deemtee dubbisuu dandeessa. Oromoo Kitaaba first jedhee dubbate. Islaamummaa fi sabboonummaa jedhamu ka abbaan eenyu eenyu narra abuu subhaanallah maqaa isaa kana. Eenyunni? Gaalii moo? Gaalii Abbaa Gorii kitaaba inni barreesse namoota akkasii waa'ee Oromoo beekan, aadaa Oromoo beekan, rakkoo Oromoo beekan, qabsoo Oromoo beekan, sabboonummaa Oromoo beekan warra akkasiitirraa hiikkaa fudhanna malee hiikkaa Ingiliiz gaafa gartee ol'aantummaa isiitii fi narraa himi Jarman naaziinii fi wanni ol'aantummaa isaanii lallisan irratti hiikkaa kenname Oromoodhaaf hiikuu Sabboonummaa hin isaanirraa dandeessu fudhannee ustaaza bara koo. isiin. Sabboonummaa isaanirraa fudhannee bara. Hin fudhanne Sabboonummaa nuti isaanirraa fudhannee bara. Ni Laal liqeessine waan malee takkaa hin fudhannu nuti. Ni liqeessine malee hin Ustaanaas waan fudhannu. takkaa jira. Ustaanaas waan takkaa jira. Laal akka caalamatti yoo yaanne akka caalamatti yoo yaanne taariika addunyaatii jira akkasuma akkam seenaa addunyaatii jira. Seenaa addunyaadhatti gaafa deebitee ilaalte jaarraa 18ffaa dura wanni sabboonummaadha ja'amu caalama addunyaa kana gubbaan turre jaarraalee jaha kan walitti aananiif yoo kam xiqqaate. Jaarraa 18ffaa dura. Maaliif jaarraa 18ffaa dura hin turin jennaan jaarraa 18ffaa dura jaarraa 18 17 hanga 16tti illee Yuuroop keessa waraana deemuu ture gaafas. Isaan waraana ifiidhaa eega bakka gahaniin gahanii waggaa 210 wahii wal lolanii booda deebi'anii sabboonummaan san akka isaan miite arganii nuuf export nu godhan sabboonummaa san. Sabboonummaa bifa kamiin bifa lallaaftuudhaan export godhan. Gaafa export godhan yeroo hedduu yoo dhageessanii jiraattan hawaasa keenyaa Oromummaa isaa dagatee ture abbootiin keenya dhufanii Oromummaa isaa itti himuu turanii jedhan maaliif? Gaafni jalqaba sabboonummaan eegalame jaarraa 18ffaa keessatti waan ta'eef gaafa dawla Uthmaaniyyaa dhaqee diige san gaafa gartee Turkoota keessa seenan san gaafa biyyoota Arabaa keessa seenan san namni taariika waa xiqqoo dubbise sabboonummaan akka jaarraa 18 dura hin turin ni beeka. Hawaasni Oromoodhaa jaarraa 18 dura sabboonaa osoo hin turre Oromoo ture hawaasni Oromoodhaa. Oromoo ture. Eega Oromoo maaltu sabboonummaatti isa fide? Ustaaza koo. Oromoon maaliif sabboonummaa ta'e? Sabboonummaa biraatu sabboonummaatti isa naqe. Sabboonummaa biraatu sabboonummaatti isa naqe. Si galee? No, no, no. Wannummaan sabboonummaa Oromoo maalirratti dhalatte ustaaza koo? Maalirratti dhalatte mee? Sabboonummaa biraa takkaatutu dhufee Oromoo tanaahu cabse. Sabboonummaa biraa sabboonummaa Amaaraatu dhufee Oromoo cabse. Himi gaa hin qaanfatini hin qaanfatini. Laa Buqqisii dubbadhu. Ustaad Naasir Ustaad Naasir dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu Ustaad Naasir dhaggeeffadhu. Politely haasa'u Yaa, yaa. Laa quba Egaa hin qaanfatini irran qaqqabin jara sanis. Hin qaanfatini hin qaanfatini miti laa. Sabboonummaa Amaaraatutu dhufee sabboonummaa Oromoo Oromummaa waan jaan cabse. Sanboota Oromoon akkam jettiree nuti Oromummaa deeffachuu osoo hin taane si galee abbootiin keenya yeroo dura dabre abbootiin keenya yeroo dura dabre sabboonummaa meeqa isaan oofuu turan san Oromummaa ture. Lubbuu fi baraaruun jecha, lubbuu fi baraaruun, if dandamuun Oromummaa ture gaafas. San booda immoo dhaloonni deemaa deemaa dhufee ammaan tana sabboonummaatti booda'an. Sabboonummaan ammoo definition isaa warri sirra waan sabaa beekumsa qabu dubbatan. Warri sirra waan sabaa beekumsa qabu, warri akka Jawaaris lafa kaayan, Jawaar bira gaafachi kutte immoo sabboonummaan beekumsa wanta isiidha. Warri nu hundarra gartee qabsoo tana keessa waggaa dheeraa ture. Adeeroo Adamma dheengadda wanni dubbate waan haariyaa miti beeki. Waan haariyaa miti beeki. Wama silaa duraan irratti jiraate, waan duraan irra ture dubbate. Maaliif jennaan, sabboonummaa jechuun saba kan kee waa hundaa olitti dabarsitee wanta jechuun ilaalchi dheengadda adeeroon dubbatan san isaan qofa irratti gabaabbatamoo ijoollee dargaggeessa Oromoodhaa hedduu keessa jira wanti sun. By the way, azaan jira. Bareeda. Na bira azaan jira. Okay. Ayi, waa si gaafadha jiddumaan. Walitti deebinaa? Waa si gaafadha jiddumaan. Waa si gaafadha jiddumaan. Adam Haruun Oromoo bakka bu'ee itti gaafatamummaa isaa sun Oromoon hundinuu badii inni balleesse saniif nuti hundinuu itti gaafatamummaa fudhannee komatamuu qabna. Komatamuu hin qabnu, garuu nuti hundinuu Bareeda, waan addunyaan bareeda. irra walii Amma galte namni fudhachuu qabna. ballee dhagaa dhaabbadhu gaa, ustaada koo. Amma reefus waa kaaste. Jawaar Mohammad Oromoo first jedhe. Jawaar Mohammad Oromoo first gisee jedhu amantii Islaamaa first miti jechaan jiru as biratti. Waan tokkoon si hima. Ani akka lammii Itoophiyaa dhalataatti kan Rabbi godhee na uume Islaama Oromooti haa jennu. Amantitti yoo dhufte, I'm Muslim first. I'm a Muslim first yoo waa'ee amantii na gaafatte. Yoo waa'ee sabaa na gaafatte immoo ani dura saba Oromooti. Akkas jedhe gabaabatti. Kanaaf definition inni hin kenniniif akkuma mariifu ati jechaa jirtu. Sabboonummaan dictionaryn akkana jedhee jette. Okay, sun definition isaati. Jawaar Mohaammed immoo amantii fi Oromummaa walitti madaalchisaan jiru. Yeroo hedduu wanni rakkoon uummata keenya keessa seenaa jiran. Am Oromoo first jechuun xiiqii uummata gartee yeroo Oromummaa keenya fudhachuu didan, sabni kuni ati dura Itoophiyaa moo Oromoo jechuu keessatti ani Itoophiyaadhaa miti, ani dura Oromoodha jedhe malee ani Islaamaa miti hin jenne. Gurbaan kun qaallichi diimaan sun naa obsi, yeroo Islaama tokko miti hin irra si jenne, anis hin deebi'a. jenne kana. Anis hin jenne. Kanaafuu Anis hin yeroo jenne. hedduu phraseiin kun ni deddeebi'a. Oromoo first jechuun akka waan shirkiidha, akka waan badiidha. Ama Muslim first akka amantitti yoo na gaafate, amantii biraati yoo nama irratti ani Musliima. Musliimummaa asitti amantii biraa hin qabu. Amantiin kiyya ka duraatis, ka jalqabaatis, ka dhumaatis, ka itti gaafamus Islaama. Oromummaan kiyya immoo sabaa sablammoota biraa hunda ni caale jechuudha miti amma Oromoo first yeroo hin jedhe. Ani Itoophiyaadhaa miti dura. Ani dura Oromoodha. Oromoo egaan ta'e booda dhalataa Itoophiyaati jechuudha. Itoophiyaawii ta'ee hin dhalanne. Oromoo ta'ee dhaladheetiin Itoophiyaa keessa dhaladhe. Akkas jechuudha. That's the Bareeda, yaada definition you have to give. Yaada gaarii. By the way, asumaanuu dubbii walitti qabaatiti boodarra dhaabnee salaat salaannee walitti deebina. Booda ni beekami, akkuma isin busy ta'uu ni mala. Dubbiin irra geenye, awwanni lafa sii kaa'e, hawaasa kiyya ka miidhamaa jiru isaaf dirmatuun, isa cinaa dhaabbatuun, isa barsiifatuun, hawaasa kiyyaaf rifatuun Oromummaadha malee sabboonummaadhaa mitiidha. Kana immoo ragaa dictionaryn fidadhe. Dictionary wanni inni itti sabboonummaatti ibseen, dictionaryleen addunyaadhaa hedduu wanni sabboonummaa ibseen bira dabree, nuti akka muslimatti, nuti muslimaa miti, kitaabban islaamatti gaafa as deebitee ilaalte, kitaabni Dr. Ghalib bin Isa Awaaji kitaabni isaa akkana akkana ja'aa jeetiin dubbadhe. Kitaabni isaa even hedduu fageesse waan sabboonummaadha. Sabboonummaa akka malee fageesse jechuun waan akkanaa, waan akkasii, gabaabdumatti waan dawlaa islaamiyyaa guutu guututti diige. Waan humna islaamaa guutu guututti bittinneesse sabboonummaan. Kana akkasittiin an kanan gartee ragaadhaaf dhiheeffadhe, ati immoo ragaa Oromoon dhiheeffatte. sadarkaa sanuun geenye baru, Ustaaz Mu'aazii ko. Oromoon sadarkaa nyaatee quufee Yalla, saba bira itti irratti illee deemama. olaantummaa leellifatuu hin geenye bira. Itti deemama san, itti deemama. Itti deemama. Walii Anarraan gallaan tana, anarraan tana, anarraan tana, Oromoon sanas anarraan Oromoon tana. bara sabboonummaa waan ta'eef ani haa jiraadhu, akka nama saba tokkootti, akka saba Oromootti nama ta'e haa jiraadhu, biyya tiyya keessatti, Turkiin lafa akkas tiyya keessatti haa jiraadhuudha bara Oromoon har'a saba sabni Oromoo wanni jechaa jiru. Arabni akkas jechuu ture gaafa duraa sana. Namta kanan gabroonfatini. Turkiinis namta kanan gabroonfatini jechuu turte. Turkiin gabrummaa san diddaadha jecha, an Turkiidha, an Turkummaatu tunatti aana malee jetteetiti, an Turkii first jedhanii jarri Turkiidhaa san gabbahanii azaana afaan Turkitti nu jijjiiran, salaata afaan Turkitti nu jijjiiran, Qur'aana afaan Turkitti nu jijjiiran. Suni Salaata suni isaanii, ustaad, suni isaanii, La la ustaad. la la la. Ustaad Naasir, Wanni saba tokkollee addunyaa tana gubbatti adda godhu hin jiru. Seenaan addunyaadhaa yeroo hunda if deebisaa deema. Sabni tokkollee addunyaa tana irratti addaa miti. Ati yeroo ammaan tana waan sabni biraa dalage hunda tamookiroolee sabboonummaadhaa guutuu, by the way, qabxiilee hedduu jira silaa karraa haasoynu. Salaanni itti haa deebinu. Amma salaanni si ga'ee jira, deemi. Salaanni itti haa deebinu. Gabaabatti. Ustaaza koo, waliif galuu dadhabnee walii galuulleen walii galuu jaamti. Walii Ustaz galaan Nasir, Ustaz Nasir, an qabxiin kaafne bara. Karaan Qabxiin kaafne. sabboonummaa Oromoo karaan ati itti hubattee fi karaan La ani la itti hubadhee qabxiin wal kaafne, xiqqoo qabxiin kaafne. wal argataa hin jiru. Wal argataa hin jiru. Naawsiga wal argataa hin jiru. Keemistiriin kiyyaa fi keemistiriin kee waa'ee dhimma Oromoo, sabboonummaa Oromoo irratti ati kan xiyyeeffattee jirtu sabboonummaa Oromoo sabboonummaa finxaaliyyii biraatiin walitti madaalchisaa jirta. Nuti akkasii miti. An amma Oromo, Nationally finxaaleyyii miti Islaam, hamma naawsiga, Islaam, an gabaabatti inni jechuu barbaadu, ustaata koo. Namni finxaaliyyiin tokko Oromoo irraa argame yoo maqaa Oromootiin waa balleesse, Oromoo sabboonummaa isii irratti duuluu fi roorrisuu fi xureessuun barsiisota amantiitirraa hin eegamu. Badii argamte san Sabboonummaatu san qofarraa fide. dubbatanii Sabboonummaatu naawsiga. san fide. Badii argamte san Qur'aanaa fi hadiisaan daliilfatanii bakka kanatti rakkoon akkana argamtee jirti, hawaasa keenya hubadhaa, dogoggora kanarraa deebi'aa jaanii barsiisuun osoo jirtu Ustaz Nasir la. waan biraa, waan diinni biraa ummata Oromoo Ustaz Nasir. godhu irratti Nasir. gaaza naquuf hin barbaachisu, akkasumaan jechuu barbaada. Beezii, Ustaz Nasir, waan takka siin jaa. Beezii waa balleessu osoo beeytu, ummanni keenya Oromummaa ifiitii yoo jiraate ifiif dhaabbatee mirga fi kabachiifatee ka'ee amantii isaa kabajee deemuu danda'a. Sabboonummaa gaafa itti dabalate immoo, sabboonummaan tun baay'ee sabboonummaan Oromootii fi hawaasa biraa wal addaa beeke ammaas asumaanuu hedduu wal addaa beeke. Sabboonummaan Oromootiif ka Somaalee immoo wal adda. Sabboonummaan Oromootiif ka Amaaraa wal adda. Maaliif jennaan, sabboonummaan Oromoodhaa package guutuudha. Complete sii galee, amantii mataa ifii qabdi, afaan mataa ifii qaba, adeemsa mataa ifii qaba. Amantii duraan qabu san irratti of tahiinsa waan ja'an tokko dhufa jecha. Kana baay'ee Ustaz Nasir, ati diddeefi miti Ni sii morma galee. kana, ustaad, ani morma kana, kana ni morma. Mirga sun mormuun walaakin ati hogga sabboonaadha ja'amtee saba kiyyaaniin boonaa jettu, sabboonummaa jechuun sabaan boonuudhaan akkasumaan walii galaa miti irratti. Boons boons boona ati itti fudhatte sini miti. Nin Boona kana. gammada rabbii rabbiin saba kanaan. Waa hunda fassartee dandeessa, Ustaz Nasir. لا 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 لا، qur'aaninis bar qur'aaninis أرأيت الذي يكذب بالدين jechuun ara'eetaan akka ati itti afaan Arabatti namni directly hiiku sanii miti. Haaya. Sun sirri. Sirri. Ara'eetaan amma fakkeenyaaf literally yoo fudhattee ilaalte agartee jirta. Rabbiin immoo Nabi Muhammad wanni ija sitti dhuwaate, yaa Muhammad, odeessime Akkas. الذي isa gartee يكذب ka kijibsiisu, ka kijibu بالدين. Duuba Ustaz Nasir, akkamii walii galame naaf? Akkamii walii Akkatti akkamitti walii Oromoon gallu guutuu akka Oromoon guutuu bareeda akkatti walii gallu. Oromoon guutuu Akkatti akkamii walii walii gallu, galame? ati sabboonaa Oromoo Islaama akka taate beekta tan. Laa, abadan. Sabboonaa miti. If hin beektu? Abadan, sabboonaa miti. Ani ilma Okay, Oromooti. maaliif ati afaan Ingiliffaa ni beekta, afaan Arabiffaa ni beekta, maaliif afaan san hin natti haasofne ammaan tana ree? Wanni afaan sana sitti haasofneef, takkaffaa, namni nu dhaggeeffachaa jiru nama afaan sana haasa'u miti takkaffaa. Takka. Namni nu dhaggeeffatu afaan sana haasa'u miti takka ji. Lammaffaa, hawaasa kiyyan baraaruudhaa deema, rakkoo wanni kun fiduudhaa taa'u. Hawaasa kiyyatu waan Kanaaf kanaaf. kunoo sabboonummaan kanuma bara, ustaaza koo. Sabboonummaan tanaaf laa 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 tun Oromummaa. Laa, dhaga'i, Sabboonummaan gaafa hawaasa biratti dubbattu, hawaasa biratti gaafa dubbattu afaan inni beekuun dubbatta. Saba san waan inni beekuun itti dubbattee rakkoorraa isa baraartaa jechuudha. Saba kee Egaa afaan keetiin dubbatuun, Sheek Rashaad afaan isaatiin barreessuun ummata isaa ibiddarraa baraaruuf, kuni sabboonummaa gaariitti fassaramu jechuudha. Sabboonummaa waan kana ol'aantummaa, dhageega, ol'aantummaa sabni kun. Ah? Sabboonummaan gaarii fi fokkottuu qabdi Islaamummaa. Islaamummaa keessatti qawmiyyaadha wanni jaantuun gaarii fi fokkottuu qabdi. Bareeda, bareeda, bareeda. Sabboonummaan gaarii qabdi, hammeenyas qabdi. Haaya. Rabbiin isa gartee ومن آياته mallattoo tokkummaa rabbiitirraa afaan adda addaa isin godhee isin uumuun, diimaa fi gurraacha godhee isin uumuun waan mallattoo tokkummaa rabbii سبحانه وتعالى mirkaneessaatirraa. Kanaaf afaan kiyyaan dubbatuun kiyya tokkummaa rabbiin bareeda uumaa rabbiin nuuf kenne san ittiin gammaduudha. Rabbii kiyyaaf ani galata galchuudha je'eetiin fudhadha malee sabboonummaan gaariin tana. Amantii ofiitiin Ustaz gammaduun. Nasir, Ustaz Nasir, Aada. Ustaz Nasir, amala Jedhi wanni gaa. jiru, wanni jiru waan takka. Awaanin atis waan sitti dhagahame waan amma dubbanne keessatti dubbattee jirta jazaakallahu khayran yaamicha kiyya kabajjee dhufuu katiif hedduu galatoomi. Nu biraan adaananii iqaamanii jiranii walaakin waan tokko jala sararreetiti hawaasaaf lafa keenyee deemne. Addunyaa tana gubbatti ilaalchummaan fedhe adeemsummaan fedhe yooniif ha mucucaatu tahe ha abbaan akka barbaadetti fassarachaa deemu tahe wannummaan takka dogongoraa miti nama ajjeesullee dogongoraa miti. Wannummaan takka Laala. wanni dogongora dogongora taasisu ustaaz wanni dogongora dogongora taasisu waan sirriidhaa sirrii taasisu fakkeenyaaf amma kiristiyaanitii bira gaafa deeyte rabbii meeqa jettaan takkaa siin jaa Iyyasuus hogga jetteen ilma rabbiiti siin jaa inni rabbii miti hogga jetteen rabbi siin jaa akkamitti akkaan an fahamutti siin jaa akka inni fahamu likkii dharee sammuun isaa likkii fudhachuu jirti sii gala kanaaf namni tokko istaandaardii wayii lafa kaayeteeti istaandaardii san gubbaa dhaabbatee wajjin marihata gaafa marihata Anaaf ati dura jalaa istaandaarduma irratti waliin galle. Maaliif? Istaandaardii lafa kaayeetiin dubbadha jechuun jiru. Dishinariilee maal maal jeetinan warra silaa agartee akka addunyatti ibsan je'ee yaaduun fidee haasa'u jira. Ati immoo yeroo waan tokko kaafnee jecha tokkicha sabboonummaa jedhu kanaahu akka an fudhadhetti waan jedhu gubbaa dhaabbattee ilaalcha keetiin naaf fassaru jirti. Ilaalchi kan kee immoo ilaalcha hawaasa guutuu ta'uu hin danda'u. Ilaalchi hawaasa guutuu ilaalcha nama namaan deemuutii je'eetan amana an akka mataa kiyyatti. Kanaaf obboleeyyan keenya warri as jala jiran fayyadaman na fakkaata irraahi. Yoo ka siif mijaa'u taate salaatee deebi'eetan wajjiin itti fufna yoo Rabbi jedhe. Baarakallahu fiikum ani booda deebi'uullee na dhibuu ni mala akkuma isin jeegaa Abshir abshir abshir. haalli irra jiru haalli ulfaataa waan ta'eef Maybe maybe alaa ustaz kulli haal ustaz. Qaamaan wal taraa agarree maayii isin mari'anna. dhaamu Qaamaan wal taraa agarree maayii mari'anna. isin dhaamu Qaamaan wal inshallah agarree mari'anna wal yoo agarra Rabbi jedhe abshir. wal agarra tarraa Boolla maayii keessan isin wal dhaamu agarra. rakkoo argamtuuf rakkoo argamtuuf sheekkootii ulamaa biyyaa qabnu, muftiilee biyyaa qabnu, hayyoota biyyaa qabnu marihannee waan dura godhamuu qabu awlawiyyaata haa dursinu. Osoo gartee waan takka daran rakkoo san guddattee rakkoon sun akka hin babal'anneef dhaamsu irratti haa yaalii goonu. Nama nama nurraa dogoggoro illee fuunee qileetti darbine azaabatti akka hin deemneef daran La la namticha ustaz sanillee ustaz itti Nasir waan dhihannee takka siin jedha ustaz gorsa Nasir. irratti yaalii haa goonu. Ustaaz Naasir waan bareeda yaadni kan kee inshallah nin qeebala inshallah fuula dura sanirra ni daleeyna wajjumaani walaakin ammoo wanni irra wal geenya wanni irra mari'achuudhaa dhufne qabxiilee reefuun tana kaasisanii qabxiilee san ammoo nu lachuutu irraa hubaga dhageeysan Qabxii amma bar ka dhageeysan kana qabxiileen yeroo suni biraa ammoo achirraa wajjin madditee keenya kaatee bar ta'asiin nu fidde bar ustaad. Wannummaa waan kana haasofnuufu waan achirratti hundaa'ee hundeen achirraa kaatee bar ustaadii koo. La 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 Maaloo la maal dhimmi taatan sun dhimma ustaadii biraati. koo maal Ustaaz Naasir taatan? sayyoo rabbi ishee gaafa rabbi sii mijjeessee biyya tana dhufte wajjin haasoo hin enne itti dhiisaa san. Jedhi gaa inshallah. Sitti Inshallah qaamee jira naa barakallahu jiraadhu. ahsanallahu ilayk qaamu jiran nu Salaamu biraahi. alaikum. Hedduu galatoomaa Ayyee. jenne. Hayya assalaamu alaikum Ulfaadha. warahmatullahi wabarakatuh. Warroonni as jala waa dudubbattaa jirtan seenullee barbaadan dhiifama nu godha. Ani nama naquu hin dandeenye ture because nama naquu nama lama qofa malee hin danda'u ture.